Akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo maatii chaanelii kanaa. Chaanelii kana faaraa kan taatan sabskitaara gochuun maatii chaanelii kanaa ta'a jechuun barbaada. Barnoota narra qabadhee jiru waa'ee dhukkuba teetaanesiidha. Dhibee kana maaltu fidaa? Mallattoo akkamii qaba? Akkamiin ittisuu dandeenya? Kan jedhatan qabxii gabaabaa kaasa. Mee akka armaan gaditti waliin haa ilaallu. Dhukkubni teetaanesii baakteeriyaa kiloostiriidem teetaanii kan jedhamuun dhibee dhufudha. Dhibeen kun egaa namoota kan saalaan adda hin qoonne, kan umuriidhaan adda hin qoonne, kan umurii hin daangessine, daa'ima reefuu dhalattu irraa kaasee haga jaarsaaf jaartiitti kan qabuu fi miidhuu danda'udha. Dhibeen kun narvoota maashaalee qaama keenyaa ajajan kan miidhuu fi maashaaleen keenya akka garmalee kottoonfatan kan godhudha. Ekstiriimlii kontiraakt akka ta'u, baay'ee akka kottoonfatu gochuudhaan maslii keenya yookaan maashaa keenya dhibee akkasii fida jechuudha. Maashaaleen keenya yoo garmalee kottoonfatan akka garaa keenya socho'uu, arganuu, nyaata liqimsuu fi wanta adda addaa taasisuu hin dandeenyu jechuudha. Baakteeriyaan dhibee kana fidu addunyaa mararratti kan argamu yoo ta'u, yeroo hedduu biyyee, dhoqqee loonii akkasumas immoo darbee darbee illee bobbaa namaa keessatti argamuu danda'a. Baakteeriyaan kun egaa haala yookaan naannoo tokko tokko keessatti waggootaaf jiraachuu danda'a. Haala mijataa argannaan. Gosni baakteeriyaa kanaa jiraachuuf oksijinii kan hin barbaannedha. Bakka oksijiniin hin jirre yookaan hin argamne jaallata jechuudha. Anaeroobik invaaroomenti kan ta'e. Dhibeen teetaanasii yeroo hedduu namoota talaallii dhibee kanaaf kennamu kan hin fudhatiin irrattidha kan inni mul'atu baay'inaan. Haa ta'uutii garuu namoota talaallii dhibee kanaa guutummaan hin fudhanne irrattillee mul'achuu danda'a. Guutummaan kan hin fudhannee fi akkasumas osoo hin fixiin kan hafan hanga ta'e fudhatanii walakkaatti kan dhiisan. Fakkeenyaaf talaalliin teetaanasii daa'immaniif hin kennamaa, marsaa sadiidhaan kennamaa. Isaan keessaa guutummaatti sadan isaan fudhanne taanallee uumamuu danda'a jechuudha. Biyyoota guddatan keessatti sababa talaalliin dhibee kanaa seeraan kennamuuf akkasumas immoo hawaasni beekumsa gahaa waan qabuuf sababa daa'imman sirriitti talaalchisuuf akkasumas illee erga qaamni isaanii sababa adda addaadhaan madaa'e waan talaallii dhibee kanaa fudhataniif dhibeen teetaanasii biyyoota akkasii keessatti baay'ee irratee jira jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota gurguddatan keessatti kanneen akka biyya Ameerikaa keessatti waggoota shanan darban keessatti nama 300 ta'u kan dhibee kana godhate akka qorannoon agarsiisutti. Kun egaa profilaaksii sirriitti fudhatu, talaallii sirriitti fudhatu yoo dhibeen kun isaan mudates yaala gahaa argatu jechuudha. Wantoonni dhibee kanaaf nama saaxilan maal fa'i jennee yoo ilaalle kan jalqabaa madaa waan qara qabuun uumamedha. Qaama keenya irratti madaa meeshaa qara qabuun uumame. Gara biraan infekshinii gogaa keenya irratti baakteeriyaa, vaayireesii fi kanneen kana fakkaatan kan biraan kan uumaman bakka sana irratti dhaqee dhibeen kun ni uumama jechuudha. Akkasumas immoo tishuu dhiigaa yookaan soorata gahaa dhabuun du'aa jiru. Qaama keenya irraa bakki ta'ee dhiiga dhabee yookaan soorata gahaa dhabee sadda addaan du'aa jira taanaan bakki sun oksijiinii qabu taanaan egaa baakteeriyaan kun bakka oksijiiniin jirre jaallata. Dhibeen kun dhufuu danda'a jechuudha. Baakteeriyaan dhibee kana fidu yoo gogaa banaa jiru wajjin wal qunname dhagaa kan dhibeen kun dhufu bakka madaan jiru fa'aadha jechuudha. Kan inni dhaqeen okkulee ta'u. Madaa yoo jennu waan balaatiin yookaan tiraawumaa adda addaa qaama keenya irra ga'e fakkeenyaaf waan qaama keenya muru yookaan kutu akkasumas immoo balaa abiddaa fa'a gogaa keenya yoo gubee jira ta'e akkasumas waan cineennaa bineensaa akkasumas immoo cineennaa ilkaan namaatiin dhufuudhaan illee dhufuu danda'a jechuudha. Madaan gogaa keenya irratti uumamu bakka akkasii irratti uumamuu danda'a jechuudha. Yeroo da'umsaa daa'imman yoo meeshaa qulqullina hin qabneen handhuurri isaanii irraa citee yookaan handhuuramanii baakteeriyaan dhibee teetaanasii fidu karaa hidda handhuuraa seenuun daa'imni sun akka dhibee kanaan qabamu gochuu danda'a. Kun egaa maal jedhama? Niyoonaataal teetaanas jedhama. Inni kun biyyoota guddatan keessatti hin mul'atu. Niyoonaataal teetaanas kan jedhamu kun. Sababni isaas haadholiin yeroo ulfaa talaallii sirriitti fudhatu daa'imnis illee meeshaa qulqullina hin qabneen hin dhuuramu kan manatti da'u hin jiru jechuudha biyyoota guddatan keessatti. Bakki madaa sanaa yookaan bakki baakteeriyaan sun itti qaama seenu turtii dhibeen sun itti mul'atu murteessa. Fakkeenyaaf namni miila isaarra madaa wayii muree fi adda isaarra yookaan fuula isaarra muree yeroo walqixa ta'etti dhibee kanaan hin qabamani. Turtii dhibeen kun itti mul'atu kan murteessu fageenya bakki madaa sanaa sammuu keenya irraa qabudha.
fakkeenyaaf yoo bakki madaa sana wanti meeshaan qara ta'e numuree gara sammuutti dhiyaatee mul'ata ta'e dhibeen sun dafee mul'achuu danda'a. Yoo bakki madaa sana ammoo mataarraa yookaan sammuurraa fagaate fakkeenyaaf naannoo quba miilaa quba harkaarra jirate erga wanti sun numuree booda tureeti kan inni dhibee ta'e taanisii fidu. Madaan yeroo baay'ee miila irratti uumama. Mismaarri yookaan wanti qara qabu yeroo baay'ee miila nama argata. Kun egaa maal fidaa? Bakki kun moora kan akka saaxilamu taasisa. Biyya keenyas namoonni keenyas kanneen keessuma ijoolleen miila qullaa yeroo deemanii fi yeroo taphatan miila isaaniirra kan madaan mul'atu. Miila isaaniitu madaaf saaxilama jechuudha. Akkuma armaan olitti ibsuuf yaale egaa bakki madaan miilarraa yoo ta'u dhibeen sun turtii booda mul'achuu danda'a. Bakki madaa gara sammuutti dhiyaataa deemnaan dhibeen sun erga waan sun numuree booda dafee irratti mul'ata. Gara miila taanaan immoo turee mul'ata. Madaa sanayyuu tarii irraanfachuu dandeenya. Madaan sun amma miila keenyarra ji'a tokko dura torbee sadii dura numuree ta'uu danda'a. Nuti madaa sana irraanfanneerra madaan sun fayyeera. Teetaanosiin immoo torbee sadii booda mul'achuu danda'a jechuudha. Yeroo qaama keenyarraa fagaataa deemu sammuu keenyarraa fagaataa deemu bakki madaa sana irraanfachuu kan dagachuun bakki madaa yookaan bakki baakteeriyaan seenee fuularra yoo ta'e immoo nama sanarratti dhibeen teetaanasii turtii torban tokkoof akkasumas guyyaa shanii guyyaa jaha keessatti illee dhufuu danda'a jechuudha. Wanti kanarraa adda ta'u dhukkubsattoonni dhibee kanaa kan dhibbataa 15-25 ta'an madaa yeroo dhihoo ofirraa qabaachuu dhiisuu isaaniiti. Namoonni tokko tokko dhibee teetaanasii godhanii qabaatanii haa ta'u malee qaama isaaniirraa bakka madaan isaan muran beekanii kanneen 25% ta'an irraanfatanii yookaan madaan sun baay'ee xiqqoo turte jechuudha. Madaan biyyeetiin faalamee fi madaan sibiilota danda'anii kanneen kanaan uumame akkan balaafamaadha. Baay'ee balaafamaadha jechuudha. Kan madaan biyyee bakka tokko tokkotti maal godhu yeroo qaama namaa dhiigu biyyee fuudhanii bakka sanatti firfirsu. Kun egaa moor ekspoos godha. Moor saaxilachuudha nama sana dhibee kanaaf. Mallattoolee dhibee teetanis namoonni hedduun beeku. Haa ta'u malee akka beekumsa waliigalaaf ta'utti kan jalqabaa yeroo hedduu afaan yookaan madabii ilkaanii gargar banuu dadhabu tirismas or lookshoo afaan isaanii bananii waa liqimsuu waa ciniinuu hin danda'an jechuudha. Afaan isaanii walitti cufatee ta'a. Akkasumas nyaata liqimsuu dadhabu maashaan fuulaa garmalee kottoonfachuu irraa kan ka'e ilkaan dhokfachuu dadhabu fuulli isaanii walitti cimdiddeedhe walqabatee ilkaan isaanii dhokfachuu dadhabu. Kun egaa maashaan fuulaa garmalee kottoonfachuudhaan kan ka'edha. Masliin fuula keenyarra jiru. Akkasumas immoo maashaaleen mormaa gateettii fi dugdaa garmalee kottoonfachuu kan dugdaa dabalatee jechuudha. Kun immoo epistootoonas mormi dudduubatti jedhee miilli gara dudduubaatti dhufee baay'ee dudduubatti maramanii mul'achuudha jechuudha. Duubatti cillaaqfachuu yookaan keessatti gophachuu kun archid baak jedhama ingiliffaani mallattoo akkasii agarsiisuu danda'u. Kun egaa maashaaleen garmalee waan kottoonfataniifidha. Qaamni darbee walitti bubbutamuu ispaazm kan jedhamu innis yeroo namni sun sosocho'u itti cima. Bakka maashaan qaamaa walitti bututti dhukkubbiin ni dhaga'ama. Yeroo butamuun sun jiru baay'ee dhukkubbiin isaatti dhaga'ama jechuudha. Ispaazmiin sun yeroo walitti butamu peenii qaba. Dhibeen teetaanasi bakka murtaa'aa qofa mormaa ol qofa akkasumas guutummaa qaamaa dhuunfachuu danda'a. Lookaalaayizdi teetaanas inda jeneraalizdi teetaanas kan jedhamu jira. Jeneraalizdi teetaanas kan jedhamuun qaama guutuu irrattidha. Lookaalaayizdi kan ta'e immoo tarii fakkeenyaaf sefaalik teetaanas kan jedhamu mormaa ol qofa ta'uu danda'a jechuudha dhibeen kun. Sababa hin beekamneen dhibeen teetaanasi namoonni dhibee teetaanasi godhatanii yeroo sochii qaamaa taasisan yeroo bakka sagaleen jiru jiraatan yookaan bakka wacni jirutti argaman dhibeen kun itti cimee mul'ata. Kanaaf egaa namoonni dhibee teetaanasii godhatan bakka sagaleen hin baay'anne, bakka ifni hin jirre, bakka dukkanaa ta'e keessadha kan mana yaalaatii ciibsaman. Sababni beekamneef yeroo sagalee adda addaa dhaga'an yeroo ifni jiru wanti hundi itti cima mallattoon isaa itti cimee mul'ata jechuudha. Kanaafi dhukkubsattoonni akkasii bakka dukkanaa fi calleensa qabu akka ciisan kan godhamu.
dhibeen teetaanasii gaggabdoo yookaan of wallaachisuun fidu. Sammuun isaanii nagaadhachuudha namoonni akkasii. Dhukkubsataan teetaanasii of beeka. Dhibeen teetaanasii sammuu irratti dandeettii yaaduu yaadachuu irratti dhiibbaa nuumu jechuudha. Akka dhukkubbii qabu beeka, namichi sun sirreetti of beeka, otuma butamaa jiru, otuma peenii qabaatu, marsaatti taanu peenii dhufu of qopheessaa baay'ee cinqamanii kan mul'atanidha jechuudha. Harkii fi miillis yeroo baay'ee nagaadha. Sababni isaas summiin baakteeriyaa dhibee kana fidu gara sammuu seenuu waan hin dandeenyeefidha. Akkamiin dhibee kana dursinee hir'isna ofirraa ittisna jennee ilaalle? Tokko kophee godhachuun balaa miila keenyarra gahu hir'isuu. Lammaffaan yoo qaamni keenya madaa'e yoo sibiilonni adda addaa nu waraanan yookaan nu muran dafnee mana yaalaa deemuudhaan kittibaatii yookaan talaallii fudhachuu. Akkasumas wayita hordoffii ulfaa talaallii dhibee teetaanisii fudhachuu. Ijoollee seeraan talaalchisuu. Manatti yookaan bakka qulqullina hin qabnetti da'uu dhiisuu. Daa'imni dhalattuun dhibee teetaanis akka hin saaxilamneef taasisan niyoonaataal teetaanis ittisa jechuudha. Akkasumas yoo mallattoon dhibee teetaanis mul'ate dafanii mana yaalaa yookaan bakka yaaliin dhibee kanaa itti kennamuu danda'u dafanii deemanii yaalii gahaa ta'e argachuun barbaachisaadha jechuudha. Dhibee teetaanis ilaalchisee barnoota ni qabadhee jiru kanumadha. Waan na hordoftaniif hedduu galatooma. Turtii gaarii.